بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردفتوتا داوتوتا خينيا خنفقو في إيهو جرتن بكا جرتنيتي سلامني إسن هارك أبو جتشادا ربين سبحانه وتعالى إسن هاتيسو إيادا في مرادة خيسا ربي إسني هاقوتو ربين علماتي تيسن ربي نجيها قلو بلتي تيسن ربي نجيها قلو ربين إيغا أباليان كينيا كان نقمتي كيستي أجيف من ورانا موتما إتوبياتين بوليسي إتوبياتين أجيف من إيغا إساني ربي سبحانه وتعالى نفاباسو ربي سبحانه وتعالى قما إيغا أباليان كينيا ربي نهاباسو دوبغا أكما لغي سنتي موتمان بلسجنا لا تكا مو بلجنا لا أبليان كنيا قويا جمعة قويا أدي يرو ساشن قويا خيسا ساشن أبليان كنيا بكا إسان منجرين إسانتي بكا إسان كريفتني جراتن تهي تكا بكا إسان قوبتن تهي وراني باترولي مكينة شن رفولان جبي قبان أتالي سينودان من إساني چبسي seenuudhaan obboleeyyan keenya namoota shan haleellaa cimaa irratti gartee raawwatuudhaan ajjeesee jira. obboleeyyan keenya sun maqaan isaanii Henook Faadha jedhama. akkasuma Araarsoo Kabbada, akkasuma gartee Raabi'eel Haayiluu, akkasuma gartee tokkos maqaa isaa yaadachuu baadhu Zalaalam abbaan isaati. duuba kanaan wal qabatee ajjechaan sukkanneessaan obboleeyyan keenya irratti ijoollee waggaan isaanii umrii 24 fi 25 jidduu jiru tan ijoolleen adaba qabdu, safuu qabdu, aadaa isaaniitii fi heera biyyaa kabajanii barumsa baratanii eebbifamanii gariin isii hojii osoon arganne jiraataa akka jirtu oduun nu gahee jira jechuudha. duuba du'a isaanii kanaan obboleeyyan keenya kan biyya naqamtee waliigala gartee wallaggaa qubataniif jajjabinaa fi akkasumatti obsa sabrii imaana isinii hawwina, jajjabaadha isinin janna. ajjechaan obboleeyyan keessanii ajjechaa naqamtee qofaa miti, ajjechaa ilmaan Oromoo fi Oromiyaati. kuni gartee xiqqaa guddaa keenya biyya Oromoo hundarraa akka ajjeefamanitti lakkawinaa jechuudha. kanaafuu jajjabinaa fi akkasumatti obsa isinii dhaamna. walumaan mirgi keenya sarbame, walumaan sagaleen teenya ukkaamamte, jajjabaadha isinin janna. battalumaan wanni dhaammachuu barbaannu obboleeyyan keenya kan Oromoo fi Oromiyaa keessa qubatan hundinuu ajjecha obboleeyyan keenya kana callisuu hin qabdanii, gumaa obboleeyyan keenya kana baasuudha qabdanii, bilisummaadhaan baasuudha qabdanii. maaliif wanni gochi sukkanneessaan ummata keenya kan obboleeyyan keenya naqamte irratti raawwatame kun boru isin irratti raawwatama. boru Harargees, Arsiis, narraahimi Jimmaas, narraahimi Walloos, Booranaas hundatti raawwatamuuf deema jechuudha. kuni gartee akkuma rabbiin jedhutti fastakhaffa qawmahu fa'axaacuuhu, mootummaan tokko gartee mootummaan Fircaunaa yeroonii fi ummata if jalatti gartee hiriirsuu barbaadu ajjeesuudhaan ummata saayikoloojikaalii sammuu isaanii sarbuudhaan, sammuu isaanii gartee madeessuudhaan, onnee isaanii cabsuudhaan, sodaachisuudhaan kuni akeekachiisaa fi akkasumatti sodaachisuu Oromooti. maaliif gochi achirratti godhame kuni ummata Oromoo hunda akka gartee sodaachisee qabsoo tana keessaa if duubatti deebisuu barbaadan. kanammoo nuti hin qeeballuu jettanii bakka jirtanii waan jechuu barbaadu ummanni keenya furmaanni isaa iyyinee lallabne yoo jabaanne qofa addunyaalleen kanuu dirmattu. kanaafuu wanni nurra jiru obboleeyyan akka tiisisatti bakka hundatti duunee awwaalamuu qofaa miti, akka gartee kanniisatti wal ijaaruun, akka kanniisatti gartee tuuta kanniisarra cimtuu taanee tokkummaa keenya cimsinee hidhannee qe'ee keenyaa fi ganda keenyaa fi ilmaan keenyaa fi hawwan keenyaa fi abbootii keenya hunda tiifachuun keenya dirqama. kuni dirqama keenya. ustanii hin taa'ina, ustanii du'uun keessa waan hin oolamneef ustanii hin taa'ina. callistanii mana keessa teessanis ajjeefamuun keessa waan hin oolamneef waliigallaa miti. at least rasaasa tokkoon ifirraa tokko ajjeestanii yoo duutanillee waan tokko gootan jechuudha.
ustanii du'uun hin barbaachisu dhaggeeffadha. If quba qabaatanii if dhageessanii if eegaa deemuun danda'uun keessan dirqama. Mootummaan kun gara jabeenya irraa kan ka'een haala sukkanneessaadhaan obboleeyyan keenya kana ajjeesee fuula isaanii ableedhaan akka cicciree deemee gartee oduun gabaasni nu gahaa jira jechuudha. Akkuma beektanitti magaalaan Naqamteedha command post irra eega turte waggaa 2 lakkaawwatee jira. Rakkoo kana hundaanuu wanni gaheen nuti gaafa Naqamteen command post irra godhamtu Oromoo fi Oromiyaan hundi callisuun keenya haga namni xiqqaa muraasaa qofti nu keessaa dubbate qofa ture malee silaa hundinuu bakka takkaa kaanee gaafa san falmannee lolle yaani silaa jechuun nama dhibdu laakiin immoo uummata keenya haalli as deemaa jiru kun haala fokkotaa haala rabbiin subhaanahu wa ta'ala yoo keessaa nu dirmatiitu rabbumaan keessaa nu baase malee waan kana keessaa bahuun akka malee ulfaataadha. Akka malee ulfaataadha. Kanaafuu mootummaan amma jiru kun akkuma beektanitti fulbaana 25 booda seeraan ala taa'utti jira. Mootummaan amma jiru kun seeraan ala taa'utti jira jechuudha. Mootummaan Dr. Abiyyi hoogganamu kun akka seeraa itti bulmaata biyyattitti fulbaana 25 booda seeraan beekamtii hin qabu. So amma wanni nu jeesaa jiru nu fixaa jiru gaangistara. Mootummaan gaangistara ta'ee jira jechuudha. Kanaafuu mootummaan seeraa fi ummatan beekamtii hin qabne shiftaadha janneetii amanna akkasumatti abbaa irreedha. Kanaafuu mootummaan kun seeraanis beekamtii waan hin qabneef hojii mootummaa irraa eegamu dirqama bu'uu waan hin dandeenyeef ummanni Oromoo hundi nageenya Oromiyaa fi qe'ee isaa tiisuun ummata walumaa galarrattu dirqama qabdan. Kana gaa'onneen andhaamuu barbaadu hidhadhaa ustanii hin taa'ina osoo tokkostanii du'a baliisoo osoo raftanii hin du'ina ana hagalumaa sin jechuudha osoo tokkostuu di maaliif tokko ofirraa hin ajjeesne tokko shiftaa tokko ofirraa ajjeesin sin jee self defense jiraachuu qaba walii galaami ustee osoo garbuu nyaattuu hin du'in ustee osoo raftuu hin du'in mana kee keessatti hidhadhuu taa'i si dhufaa qeetee ofirraa dhayi naas hin jee أخي بالله عليك إلى يوم أكتي شتي بكون تدونا أرومو دبين نكمتيتون دبين لا يستين فكاتين درججو ولين دلتي ولين قدتي ولين جراتشات ورتي أسجيسي من إساني تلفوني أجيسون كون أجيتشا أمة لمي أرومو هنداتي بيخ أجيتشا أرومو تهون أجيتشا كبسو خينياتي هون أجيتشا أمة أرومو بلا خناتي خنافون تلسين abbootiin amantii abbootiin gadaa xiqqaa fi guddaan qarree fi qeerroon hawwan dubartiin manguddoonni gabbaatanii dirqama keessan bahuudha qabdan dirqama keessan wanni si baasu adeero hidhadhuun sin jee yaani tana lallabeetiin siima mootummaan maafiyaadha gaangistara mootummaa seeraan beekamtii qabu miti seera isaa cabsee jira ofiifuu seera biyya isaanii san kabachiisuudhaaf hidhadhuutii firaa dhorki hin eeggatiin Ameerikaa irraa waan akka hin eeggatiin Awurooppaa irraa waan akkas hin eeggatiin aktivistoota irraa waan akka hin eeggatiin isin jee adeero dhaggeeffadhu wanni si baasu kana booda ifirraa osoo dhoowwitu yoo duute kabajaallee qabda si galaa miti osoo teessuu akka sareetti hin du'in osoo raftuu akka bineensatti hin du'in tokkicha isaa ifirraa bakkaan gahiti du'e yoo duutees enough is enough adeero enough is enough obboleeyyan keenya Naqamteetti ajjeesanii taa'uun keetiis callisuun keetiis mootummaadhaaf akka irree ta'e beeki waraabessi arraan tana ollaa kee nyaatee booru si nyaataa jetti Oromoon arra Naqamteedhaami booru Hararge booru Arsii booru Jimma booru Walloo booru Guji Booran callisuun keessan mootummaadhaaf irreedha waan dandeessan godhaa ha'aatii gabbahuu baattan bakka teessanitti bakka jiraattanitti immoo hidhadhaatii ta'a nama qe'ee teessan dhufe mana keessan dhufe ifirraa dhoowwuudhaaf
wattakka wanni duba deebitan jiru kana booda aktiivistootaa fi jinnijaan laa nasmaa deeroo laa nasmaa gurmaa'uu baatu mana kee keessatti hidhadhuutii gattaa'e qe'ee atiitu kabachiisaa deeroo aktiivistoonni ni iyyan advokeesii ni godhan laakiin immoo kana booda if kabachiisuu dandahuu qabdan mana keessanitti nama dhufee isin reebaa jiru isin gudeedaa jiru isin ajjeesaa jiru wallahi kana booda callisuun diriidhaan sin jee deeroo callisuun dandeenyu kana booda hidhannee hidhachiisnaa sin jee wanni takka illee wanni sodaannu sin jiru kanaafis yoon ajjeesanis yoon hidhamees alhamdulillah kabajaa guddaadha waliigalaami kana booda wanni iccitii jaamtuu sin jiru dirree bahi maafiyaa gaangistaraa wajii wallalaa jirra mootummaa beekamtii seera hin qabne kan seera ol aantummaa mataa ofiitiif cabsee jiru ol aantummaa seeraa ofiifuu cabsee jira jechuudha kanaafuu akkuma yaadattanitti maqaa amantiitiin dhiyoo tanaa wanni tokko labsii manni maree amantiilee Oromoo idil addunyaa irraa kennamee ture isiniif hin dubbisaa jechuudha nuti hoggantoonni fi hayyoonni amantiilee Oromoo kan Islaamaa, Ortodoksii, Protestaantii, waaqeffannaa fi warra kaanis waa'een uummata keenya irratti ta'aa jiru fi Oromiyaa keessatti deemaa jiru baay'ee nu yaaddeessaa jira. Dhimma uummata Oromoo gad fageenyaan hordofaa fi akka barbaachisummaatti gahee keenya bahaa jirra. Oromiyaa keessatti ajjechaa hidhaa gidirfamuu fi mirgoota uumaman fi seeraan ilmaan Oromootiif kennaman mootummaa biyya bulchaa jiruun danqamuun baay'ee nu yaachisee jira. Kana caalaas mootummaan amma jiru kun seeraan ala umrii isaa dheereffachuuf waan tattaafataa jiruuf rakkinoota amma jiran nagaadhaan ni hiika abdiin jedhu akka hin jirre nutti mul'isaa jira. Kanaafuu hidhaan ajjechaan dhabamsiifamuun manni Oromoo gubamuun qabeenyi Oromoo sababii Oromummaa isaaniitiif qofa saamamuun hayyoonni fi bakka bu'oonni uummata Oromoo adamsamuu fi ajjeefamuun daran cimee akka itti fufee agarsiisaa jira. Kanaafuu nu'is akka hoggantootaa fi hayyoota amantoota Oromootti mootummaa Dr. Abiy Ahmed Oromoo kan Oromiyaa fi Oromummaa lafarraa balleessuuf karoorfamee deemaa jiru kana of irraa ittisuun dirqama lammummaa fi ga'ee abbootii hayyoota amantoota keenyaa ta'uu hubannee jirra. Kuni labsa abbootii amantii kan gartee waldaalee amantii Oromoon qabdu hundarraa walii gallee dhaamsa kana dabarsinee jira adeero ifirraa dhoowwuu keessatti dirqamaatu nurra jira. Kana booda abbootiin amantiilleen hundinuu kan Ortodoksii, kan waaqeffataa, kan Islaamaa walii gallee Oromoo fi Oromiyaan hidhattee qe'ee isiitii fi mana isii akka ittisuu qabdu nuti dhaamannee jirra. Kana booda suuta deemaa fi taa'aa fi wanni akkanaa hin jiru. Dhaggeeffadhu. Irraan sii deebi'a. Kana irraa ka'uun manni maree amantiilee Oromoo idil addunyaa wanta yaaddeessaa kana irratti eega bal'inaan mari'anneen booda ummata bal'aa Oromoo hundaaf labsii asii gadii jiru kana gargaarsa Rabbii wajjin labsinee jirra. Mootummaan amma jiru fulbaana 25 booda seeraan ala ta'uu isaa ilaalchisee mootummaan Dr. Abiyyiin hogganamu akka seeraa itti bulmaata biyyaatitti fulbaana 25 booda seeraan beekamtii hin qabu. Mootummaan seeraa fi ummataan beekamtii hin qabne shiftaadha, gaangistara jechuudha. Abbaa irreedha. Kanaafuu mootummaan kun seeraanis beekamtii waan hin qabne fi hojii mootummaa irraa eegamu dirqama ba'uu waan hin dandeenyeef ummanni Oromoo hundi nageenya Oromiyaa fi qe'ee teessan akka ummataatti wal gurmeessaa waliin qe'ee teessan eeggadha. Lamaffa mootummaan Dr. Abiy mootummaa nafxanyaa ta'uu isaa ilaalchisee mootummaan muummeen ministeerri Abiyyiin hogganamu waggaa lamaan dabran keessatti ummata Oromoo irratti seeraan ala kumaan poostii labsee keessattuu ni beektan. Wallaggaan Naqamteen amata lama ol kumaan poostii jala jirti jechuudha. Karoorfatee
ummata keenya fixaa mana Oromoo gubaa beekaa fi bakka bu'oota Oromoo hidhuu fi ajjeesuudhaan diina Oromoo ta'uu isaa hojii isaatiin mirkaneessee jira. Kanaafuu mootummaan kun mootummaa Oromoo miti. Mootummaan kun mootummaa nafxanyaa ofiif dhaabbatee waan ta'eef ifatti diina Oromoo ta'ee jira. Mootummaa nama nyaataa kana of irraa ittisuun dirqama Oromoo hundaatii fi dirqama amantiilee fi amantoota Oromoo hundarraa eeggamu ta'uu jirra. Tokkummaa Oromoo ilaalchisee Oromoo tokkummaa keessatti cimse dhaggeeffadhuudhaamsaa hayyoota amantiilee adda addaa Oromoon qabdu raasii dabre. Oromoon eessayyuu haa jiraatu, naannoo kamittuu haa dhalatu, amantii kamiyyuu haa hordofu, gosa kam irraa iyyuu haa ta'u, Oromoon Oromoodha, Oromoon tokkoodha, Oromoon amantaan, naannoon yookaan gosaan addaan hin ba'u. Tokkummaa Oromoo cimsuun dirqama Waaqni nurraa eeguudha. Tokkummaa keenya ijaaruu fi cimsuun Waaqa fuuldurattis fudhatama qaba. Oromoon bakka jiru hundatti tokkummaa keenya haa cimsinu. Oromoon bakka jiru hundatti tokkummaa keenya haa cimsinu. Waliifis haa birmannu. Kunis dirqama amantii keenyaati. Gurrisi calawu dhaggeeffadhu. Jeequmsa maqaa amantiin uumamuu ilaalchisee Oromoon amantaan yookaan naannoodhaan yookaan gosaan adda hin ba'u. Kana duraas adda bahee hin beeku. Fuuldurattis adda hin ba'u. Oromoon tokko haa ta'u malee mootummaan Itoophiyaa fi diinonni Oromoo tokkummaa Oromoo kana cabsuuf tooftaa baasuu fi maallaqa ramaduun jeequmsa amantii Oromoo jidduutti uumuuf yaalaniiru. Yaaliin isaanii kun waan hin milkoofneef akka waan jeequmsi amantii Oromoo jidduu jiru fakkeessuudhaan miidiyaa mootummaa irratti diraamaa adda addaa dhiheessaa turan. Ammaas dhiheessaa jiru. Oromiyaa keessatti muslimni mana kiristaanaa hin gubne, kiristaaninis masjida muslimaa hin gubne yookaan immoo qabeenya amantaa biraa hin mancaafne. Akkuma beekamu muslimni kiristaanaa fi waaqeffataan walumaan manneen amantaa ijaaraa malee tokko kan tokko hin gubu, hin mancaasu. Maqaa Oromoo balleessuu fi tokkummaa Oromoo diiguuf kana kan godhaa jiru humnoota mootummaan ergaman kan itti kenne bobbaaseedha. Kana hubachuudhaan hundi keenyaayyuu manneen amantaa waliin eeguu akka hin daganne yaadachiisa. Manni amantaa yoo gubate yookaan qabeenyi hordoftoota amantaa tokko yoo gubatee fi mancaa'e gocha kana kan godhu mootummaa Itoophiyaati. Gocha kanaafis kan itti gaafatamu mootummaa ta'uu isaa hubachiifna. Dhaggeeffadhuudha. Hidhamtoota siyaasaa ilaalchisee mootummaan nageenyaa uummata seeraa fi waaqa fuulduratti eeguuf dirqama qaba. Mootummaan nageenya uummataa seeraa fi waaqa fuulduratti eeguuf dirqama qaba. Haa ta'u malee mootummaan Abiyyi hayyoota Oromoo bakka bu'oota Oromoo fi quuqama Oromoo qaban hunda mana hidhatti guuraa fi hiraarsaa jira. Hidhamtoota Oromoo hunda kan akka Jawaar Muhammad Baqqalaa Garbaa, Abdii Raggaasaa fi kan biroo hunda haalduree tokko malee atattamaan akka gadhiifaman isin gaafanna. Torbaffaa nageenya Oromiyaa fi naannoo keenyaa ilaalchisee. Mootummaan kun fulbaana 25 booda seeraan beekamtii waan hin qabnee fi gocha diinummaa Oromoo irratti gaggeessaa jiru irraa kan ka'een nagaa fi qabeenya Oromoo eeguu hin danda'u. Kanaafuu nagaa ganda aanaa fi Oromiyaa eeguun dirqama Oromoo hundaati. Dhageessanii Oromoo. Nagaa ganda keessanii kan aanaa keessanii kan Oromoo fi Oromiyaa eeguun dirqama hunda keessaniiti. Ustanii calistanii hin taa'inaa. Basaastoota ilaalchisee dhaamsa basaastootaafis ammas ibsa ejjennoo baasneetu jira jechuudha. Warra nagaa basaasuun mootummaa diina Oromoo kanatti dabarsanii kennuun haraamiidha. Dhaggeeffadhugaa yeroo si deebi'a. Basaastoota ilaalchisee nama nagayaa basaasuun mootummaa diina Oromoo kanatti dabarsanii kennuun haraam guddaadha.
das jaabarra amantiin adda addaa wali dhufni akkanatti ilaalla jecha haraamii fayyadaman isaan illeen cubbuudha akka biratti waaqa biratti fudhatama hin qabu kanaafuu beekaas ta'e wallaaluudhaan ummata oromoo warri basaasaa jiraattan gara waaqatti deebi'uudhaan gara ummataatti akka makamtanii waamicha maqaa waaqaatiin isiniif dhiheessina. Dhaamsa kana nagaa basaastuu garaadhaaf jiraachaa jirtu hundaaf. Ammas labsii lafa oromoo ilaalchisee lafni keenya lafeen keenya lafa oromoo alagaaf gurguruun haraamiidha takka haraam lafa keenya alagaaf gurguruun haraamun alaykum dhiigni oromoo si haa nyaatu abbaa oromoon lafa hin gurguru lafa keenya hin gurguruun waaqa biratti ni gaafachiisa lafa keenya gurguruun waaqa biratti nu gaafachiisa mootummaan lafa keessan misoomaaf barbaanna yoo jedhe dhufee lafa keessan hin gadhiisina gad hin lakkisinaaf jechuu yoo mootummaan lafa keessan misoomaaf barbaadna jedhe kudhanaffaa oromiyaa ilaalchisee mootummaan nafxanyaan ministara Itoophiyaatiin Abiyyiin hoogganamu oromiyaa diiguuf karoorfatee halkanii fi guyyaa hojjechaa jira oromiyaan biyya oromooti biyya keenya irratti alagaan nu hin bulchu waraanni yookaan ajjechaan kam iyyuu oromiyaa keessatti godhamu kan oromoo hunda ilaallatudha lola nu irratti baname of irraa ittisuuf waliif birmachuun waaqa fulduratti fudhatama qaba oromiyaa eeguun dirqama amantii keenyaati dhageesse oromiyaa eeguun dirqama amantii keenyaati yaadayyuus dhaggeeffadhugaa yaadayyuus ani barinumaa dayyuusni hagartee mootummaa nama akkanatti ajjeesaa jiru deeggaru kun wallaahi an kun na biratti dayyuusa xiqqoo takkallee hin sukkanaanne haati isaa gudeedamtu dubartiin isaa ajjeefamtu ilmaan isaa akka bineensatti adamfamaa jirtu qalamaa jirtu waraabessaaf kanamaa jirtu kanaaf hin dubbanne ammallee biltsiginnaa deeggartan wallaahi dayyuusun kana boo dayyuusni obboleessoo maal taate ma'anaa dayyuusaa baradhu kan xiqqoollee hunnoo rasuulli alayhi salaam arraffamuudhaaf hin hadoodne kan biititee ajjeefamuun ummanni kee ajjeefamuun waa takka wanni miira wanni jaamistiin dhaggeeffame dayyuusni kanaa oleessa jira obboleessoo dayyuusni dubartiin teenya osoo gudeedamtu haati isaa osoo gudeedamtu obboleessin osoo ajjeefamu kan nam shaniin jumlaadhaan obboleeyyan keenya kan oromoo mana tokko keessatti seenanii ajjeesan kan kanan dubbanne kun kana isan laayif irra jirraa osoo beetanii akkamiin nama dawwaltansa በጣም ነው የሚያሳዝነው dhageessa dayyuusni deeggartootaa fi warra gartee waraana oromoo fi oromiyaa ajjeesu jiru kana deeggaru dayyuusni kanaa olii na biratti hin jiran dayyuusa amantii kiristaanaa amantii islaamaa amantii waaqeffataa dhabamsiisuudhaaf oromoo akka biyya san keessatti hin jiraanne ukkaamsee fixu dayyuusni kanaa olii hin jiru obboleessoo mootummaa akkanaa osoo gartuu fuula rabbitti garagaltee salaatta mootummaa akkanaa deeggaraa salaanni kee akkamii qeebalama obboleessoo salaanni kee akkamii qeebalamaa sin jee dhiigee ilmaan oromoo dhugaa akkamitti salaanni kee qeebalama hay rabbiin akkami rabbi sossobdaa akkamii maqaa islaamaatu himatta mootummaa akkanaa deeggaraati bar an maquma islaamaatu gisee himattu ittiin saalfadhaa bara oromoo ifin jechuu kee ittiin saalfadhaan sin jee bar rabbiin subhaanahu wa ta'ala waliin azaaba isinneenaa jee barboo kufrii amantii islaamaa baatiin kafartee jechuudhaa miti laakiin immoo rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaanowwan zaalimtoota deeggaru waliin rabbiin isaan balleessinaa jee waliin zaalimtoota warra zaalimtoota deeggarus waliin balleessinaa jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala kanaa jettee na jaalattus na jibbitus
wanni kana asti anaa fi ati walitti nu hafeen jiruan an obbolummaa islaamaatillee is waliin ni madhu obbolummaa oromootillee is waliin ni madhu haga ati deebitee haga rabbitti deebitee ummata keetitti makamtutti bahi asii bahi viiduma kiyya keessaa bahi asuma keessaa bahi haqan godhattu ati asuma keessa taa'u haqan godhattuun sin jee kobeetiyya beeta kobeetiyya ati uffachuuf haqan godhattu waan biraa dhiisi kobeetiyya biltsiginnaa fi deeggartoonni biltsiginnaa waan biraa dhiisi kobeetiyya deemee fidee agarsiisu kobeetiyya ati uffachuuf haqan godhattuun sin jee waan biraa dhiisi narraa dubbatuu dhiisiti la'natullahi ala adh-dhalimin balaan abaasi rabbii dachii fi samii sitti haabuutu obboleessoo kan osoo ilmaan keenya akkanatti ajjeefaman gudeedaman reebaman masginni 35 ol osoo gubatu deebitee hin sukkannooyne oromummaa maal qabdaati dhiirummaa maal qabdaa dubrummaa maal qabdaati nama bineensa barate bineensa ta'uu keef wallaalte wallahi wala nakhafu ahad ya akhi tokko keessanii sodaannu yoo barbaaddanis qottanuu baha warri gartee biltsiginnaaf hin jettan wallahi wa rabbal ka'aba kiiloomeetira 5 dhukkee sirraa kaasa kiiloomeetira 5 dhukkee sirraa kaasan sin jee ani ilmi Naasir Anwar Hamzaa Muhammad Ali Dibbee dhaggeeffadhu biltsiginnaadhaaf kiiloomeetira 5 akka nuclear bombitti osoo natti hin dhiyaanne dakkan dakkaasi godhaan sin jee adeeroo sin sodaadha seete wallahi wa rabbal ka'ba fageenya bakka nuti jirru oromiyaarraa ምን አይነት ከብት በክት ናቸው ባክ ወልዒያዱ ቢላህ ሀዮታ አመንቲ ሁንዱማ ኢላልቺሴ ዋሚቸ ኢሲን ዋቀ ረቢ ቢራ ፉደተን ሰበኬሰን አመኑዳን saba keessan amanamuudhaan tajaajiluu fi hojii jal'inaatti mormitanii dhugaa wajjin dhaabbachuun fakkeenya gaarii ta'uus of keessatti hammata hariiroo sabaa fi sablammoota gidduu jiruus loogii tokko malee yaada qajeelaadhaa fi safuu oromummaa kabajuu kana jidduu galeessa godhatee akka ta'uuf ga'een keessan guddaadha haa ta'u malee mootummaan faayidaa xixiqqoodhaan isaan gawwomsee warri kallattii waamicha isaanii ala ba'anii miidhamanii oromoo akka itti fuufuuf maqaa amantiitiin hojii jal'inaatti gumaachaa jiru kanaafis dhaabileen amantiilee oromoo hundumtuu jibbaa fi haloola saba keenya irratti gaggeeffamaa jiru otuma beekanii saamicha qabeenyaa fi lafa oromoo sobaan himatamanii hidhamuu fi gidirfamuu akkasumas ilaalcha siyaasaa fi eenyummaa isaaniitiif adamsamanii ajjeefamuu ilmaan oromoo utuma arganii gocha ciigasiisa sabaa fi ganuutti lakkaa'amu kana keessatti gumaacha kan jiran miseensotaa fi tajaajiltoota mana amantiilee keessanii akka ifattanii fi gorsitanii karaa qajeelaatti deebiftan maqaa waaqayyootiin isin gaafanna dhageessani abbootiileen amantiidha masgida keessan qulqulleessaa charchii keessan qulqulleessaa waldaalee amantii keessan qulqulleessaa waliigallaa miti biltsiginnaan maafiyaadha this is a terrorist organization dhaaba shororkeessaati kun biltsiginnaan dhaaba shororkeessaati this is a terrorist organization that is running on behalf of Ethiopian community. International community need to pay attention and they need to investigate what is really the Ethiopian government is doing to their own people. They have just slain and killed 5 innocent youths that was just staying at their house without any factual evidence. They have no any justification to just prove these people were criminals. So I am calling upon the international community to investigate and to also
put Dr. Ahmed Abiy in prison, please, as much as you can. Kana wani namachuu barbaadu. Nuti dhugaan siima ifii sin jibbinuu ifii sin wallaallu garuu dhukkee sin irraa kaasuu teenya. Warri immoo biltsiginnaa taatan toobadhaa deebi'a gara Rabbii. Toobadhaa deebi'a. Wallahi abaasi Rabbi isinitti yaabuun jee yoo isin toobachuu baattan. Osoo ilmaan keenya akkana fixamaa jiru ajjeefamaa jiru mootummaa kana deeggartanii irree taataniif wallahi ajjechaa ilmaan Oromoo hunda keessa harka qabdan. Ilmaan Oromoo ajjeefamaa jiran hunda keessa harka qabdan. Ilmaan Oromoo gudeedamaa jiran hunda keessa harka qabdan. Mootummaa kana warri deeggaraa jirtan. Tokko haajichi manguddichi guddaan abbaan rufoo kaleenitti bilbilee maashaallah rabbi irraa jaalatu. Addaan nu beekaa jee nuti gartee biltsiginnaadhaan miti. Akkana kunno liistii gartee warra Oromoo qulqulluu keessatti na galchaa jee. Akkana kunno laal. Manguddoonni keessattuu Minisootaa jirtan. Umrii gabaabduu isinii haftee tana kijibaan jiraachuudhaaf filattan. Aboo Rabbiin salphina keessan na agarsiisa obboleessoo. Osoo ajjechaa fi reebissa ummata Oromoo irratti osoo gartanii jaalala isin gartee muumicha kanaaf mootummaa kanaaf qabdaniif sheekootii teenya arrabsitaniif sheekootii teenya qixxaniif ija hamtuun sheekootii teenya ilaaltaniif Rabbiin na agarsiisu salphina keessan. Umrii teessan tahaftee tana imaanaa fi sodaa Rabbi irratti yoo hin gaggeessine yoo gara Rabbii deebitanii hin toobanne Rabbiin salphina keessan na agarsiisu sin jee. Osoo abbaa kiyyallee ta'e osoo haadha tiyyallee taate mootummaa kanaa fi nuti jidduun waa takka wanni nutti hafeen jiru waa takka wanni nu hafeen jiru kana beekaa. Deema si afaan inumaa na haqqisaa deema asas keessatti alfiyaa qaasim jedha. Deema si ami kunoo sanyii mootii asumaaniin bara si xaragaa deemaa bara si qulqulleessaatiin deemaa bara haqqisi sitti haqqefamuuti sitti haqqefamuun jebboo bakka deemtutti sirratti haqqisan haqqi as keessatti na haqqisaa inuma sitti haqqisan jee bakka deemtutti yoo ati gartee hin qajeelle yoo ati gara Rabbiin deemine dhiigni Oromoo si haa nyaatu. La'natullaahi ala adh-dhaalimiin. Osoo si abaaruu baadhee qaata abaaramtee jirtaati. Qaata abaaramtee jirta. Abaarsi Rabbii warra nama zallan warra nama miidhuu keessatti haa jiraatu je Rabbiin. Alaa la'natullaahi ala adh-dhaalimiin. Dhagehaa rahmanni Rabbii irraa haa fagaatu je. Guyyaa ati biltsiginnatti ni haa hidhatteerraa abaarsi Rabbii akkasirratti deemaa jirtu beek. Hiikadhuun sin jee si simanna nagaan rafta. بارك الله فيكم نجينا جرد دبي أمتنا قمتي قد انكاينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.